Godha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan keenya, abbootii teenya, akkasumatti hiriyoota keenya, shamarran, haawwan, insha Allah hunno sheekha keenya, sheekha guddaa, sheekha qadiima, Sheekh Bakrii, kan kitaaba Qur'aana afaan akka torbaan kan nama qaraasisu, kan hadiisaa fi Qur'aana nu barsiisan, tajwiida nu barsiisan, arra isaan biraan jira. Masgida keessatti amata hedduuf imaama turan, ammallee imaamummaa harkumaa qaban. Akkasii wajjin hunnoo sheekha bira dhufne, sheekha Sheekh Bakri, sheekha keenya, sheekha qadiima, Haaji Mahammad Jibriil dura ka ganda kana turan. Insha Allah isaanii wajjin waa'ee Masgidul Qadiim waan takka takka haasoyna. Yoo duba malee barachuu feetan, Qur'aana akka torbaan qaraa'isan, akka torbatti malee nu qaraa'isaa jiran, tajwiida qaraa'isan, hadiisa qaraa'isan, fanniilee adda addaa qaraa'isan. Sheekh Bakrii keenya insha Allah gara Sheekh Bakrii keenyaatiin dabarsaa. Waa'ee Masgidul Qadiim insha Allah isaanirraa waan silaa beekan nuuf haa ibsan. Gara isaanii isin dabarse insha Allah. Dubbadha. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ilmaan keenya, Rabbii baga diin irratti isin qajeelche. Hedduu isinirraa gammachuu guddoo isinirraa qabna. Masjidul Qadiim san hedduullee ani kanumaan fagoorraa, baadiyyaarraa dhufna. Jara gartee lafa dhaabee assase saniin isinii tuttuqaa. Dura duraatiin Haaji Abdii Abubakar jedhama. Jarri itti aanaa Haaji Adduus jedhama. Ammallee Haaji Muummee Adduus jedhama. Haaji Ahmad Alii jedhama. Haaji Umar Abdii jedhama. Jara kanaatu assasee lafa dhaabee. Isaanii nuuf bu'uureesse jechuudha. Naa'ibni gartee isaa Sheekh Aliyii Waddoo jedhama. Baadiyyaarraa dhufee Haaji Umar Abdii kana gargaara. Isaaniitu lafa dhaabe. Waan maallaqa guddaa baasee masjida kana ijaare Haaji Abdii Abubakar jedhani. Eessa isaan? Haramaa kana moo? Haramaaya kana Dirree Dhawaatti qal'aa guddaa qabu san. Hayyee. Warri Haramaayaa cuftinuu masjidni tokkolleen hin jiru, kanuma. Masjidni duraa jechuudha. Masjidni duraa kanuma. Salaata isaan nu barsiise. Haji eenyu? Haji eenyu jedhe? Haji Umar Abdi. Haji Umar Abdii salaata isaaniitti isin barsiise. Isaanii nu barsiise. Imaama keenya Haji Umar Abdii kun isaaniitu waayyumaahu waan diinaa isaanii nu barsiise. Isaanirraa waayyuu baran. Insha Allahu gaa akkasumatti sheekan baadiyyaatis. Abbaa guddaa Zakki Ahmad jechuudha. Abbaa guddaa Zakki Ahmad. Nama tokko tokko kan wallaales naa tuttuqe. Haya, abshir. Naa tuttuqe. Abshir, abshir. Hayyee. Wanni Hayumaan qabu. Ahmad Carcaroo. Ahmad Carcaroodha. Abbaa Fu'aadee. Abbaa Fu'aadeedha. Imaama Ammas keenya turan. wanni Haaji Samoo. Haaji Samoo. Haaji Samoo. Aduwwaa takka karaa ol. Haaji Ali. Haaji Ali, maasha Allah. Haaji Aliin kun achittis naa'iba. Naa'iba. Goojjoo xiqqoo takka asitti gooneeti asittis imaamni isa. Baatan jechuudha. Eega booda. Eega mana foottoo ixan Haaji booda. Aliin kun imaama. Imaamni guddaan nu cufaafu Haaji Umar Haaji Umar Abdiiti jechuudha. Haaji Umar Abdiiti. Akkasitti gaa eegallee Rabbumaan nu gargaare. Warri masjida ijaare haawwan. Haawwan. Maasha Allah. Galata isaanii. Aayyoota. Galata isaanii lafa kaayuun qabu. Akkamitti ijaaranii, nuti gaattiidhaaf teenya, takka barraada fiddee dhufti. Maasha Allah. Takka shaahii barraadaa fiddeemi. Takka biddeena fiddi. Takka xuyxufa fiddi. Takka seelana irra taa'aa jettee fiddi. Takka kuulii tanaaf kafalaa jettee maallaqa fiddi. Haawwanii dura ijaare jechuudha. Maasha Allah. Maasha Allah. Kan amma isin irraa dhageenya laal. Maasha taarika ajaa'ibaa, hayyee. Namni masjida san lafa dhaabe aayyoota. Maasha Allah. Allahu akbar. Taarika nuti hin beekne. Haaji Amatullaa jedhanii. Maasha Allah. Haadha jaartii Abubaarkuu. Jaartii Abubaarkuu jechuudha. Qubii isitti deemna. Laa ilaaha illallah. Hayyee. Jaartii Abubaarkuu. Qubii waannaan isiidha. Abbaa Abdiduus jechuudha. Haadha Abdiduus. Ammas Amatullaa xiqqoo takka jira. Isiinis qubii deemti. Isaan lachuutu hogguu qubii fudhatan fidaniiti masjidaa kaayan. Allahu akbar. Masjida dhaqan jechuudha. Qubii hogguu fudhatan masjidaaf kaayan. Laa ilaaha illallah. Hogguu nuti qubii kulii bobbaafnee achi gahannu taan biddeena fiddi, taan shaayii fiddi, taan maallaqa qubii kuulii tanaa kafaltan arra na gubbaadha jettee kafalti. Maasha Allah, maasha Allah. Akkasitti aayyoonni duree ta'an Masjiidni isaanii nuuf jaare jechuudha. Isaanii asa Wayyaa Allah. warri Akka asas isaanii kan nuti hin beekne masjiiduma kana bu'uurummaanuu isaanii jechuudha. Bu'uurri isaanii. Ammallee kan masjiida ijaaru jiru ammallee akka ajaa'ibaatti hawanuma keenya maasha Allah. Haawwani. Maasha Allah. Jarri kuni nuti qubii isaanii deemna. Qubii isaanii deemnu kana jara akka dhiiraati kabaja qaban jedhanii dura nuu kennan. Laa ilaaha isiniif jechuudha. Ee, nuuf dura kennan. Kan keenyaaf jaanii. Maasha Allah. Jaruma namuma dhiira ta'u taraa dura aansan cufa. Maasha Allah. Hawwanummaanuu Hawwanummaa. kabajaa nuuf qaban jechuudha. Allahu akbar. Akkasitti gaa jaarmayni masjida kanaa harka ayyotaatiin beekama. Maasha Allah. Ummanni kun eeganaatti hiriire. Maasha Allah. Maasha Allah. Ajaa'ib ajaa'ib taarika ajaa'ibaa. Maallaqa guddaa baasee halkanii guyyaa baasee irra dhaabe Haaji Abdii Abubakar jedhame. Haaji Abdii Abubakar haa amma dirree dhawaa irraa fooqii qabu. Qabu. Maasha Allah. Haaji Abdii Abubakar Maasha jedhame. Allah. Maasha Allah. Hayyee. Akkana fakkaatee. Waannaan masjida kana lafa dhaabe jara kana keessa Haaji Duldul jedhan ammas. Haaji Duldul. Maasha Allah. Abbaa Mahdii Duldul. Xiqqoo jaraan irraa badinaatu ture. Maasha Allah. Abbaa Mahdii Duldul. Maasha Allah. Abbaa Mahdiidha. Abbaa Nuuriyaa Duldul. Eeni Duldul. Hayyee. Eenyu tujjaartichi asii kun? Muhammad Duus.